Aloo akkaam ilmaan Oromoo naguma fayyuma isaniin jedha. Ani nabii baaliitii nageenni kiyyaa haa onni Oromummaa irraa maddu nagaa fayyaa qabduu isaniin jedha. Har'a yaada xiqqaa tokkoof dhiyaadhe. Yaadi kiyyi sunini yaada walamaatiif dhiyaadhe. Duuba ka beekee ka beeku inum jira ka hin beennelleen haa hubatu yaadi ilmaan Oromootiin ga'uu fi yaada kana ammallee an gos namaallee maqaa dha'uu hin fedhu. Yoo gos namaallee maqaa dha'uu hin feene ammoo namii ati diin isaa hin ta'in yoo inni diin si ta'e maqaa inumu dhoofta. Diinummaa sunini yoo durii waliin qabaannellee nu Oromiyaa barbaanna malee arri diinummaa dhibii hin barbaannu. Duub namii garii waan hedhu waan ayyaada kan dhiyeesseefi naannoo Boorana irraa anin Boorana. Yoo naannoo Boorana jedhe anu Boorana. Duubarri waan naannoo Boorana irraa dubbachuu fedha. Beekeellee hin dubbadhu wallaaleellee hin callisu inum dubbadha. Duub wanneen dubbadhu ka beeku jira ka hin beekne jira. Nu naannoon Booranaa arri wayyaaneen uummati Oromoo waladhuu jira malee naannoo teennaa barumedduu Oromoo mizima nami nami Oromoo jedhan nami qub hin qabne hin jiru naannoo teen gisa cufa waluma dhani. Nu nami keen guddaan jabaaf qaroon kenna isaabu cufti waraanumaan bade. Duubnuyin rakkinni nami garii waan jedhu Oromoon garii maaniif ofirra ciifti? Ha garii maqaa dha'ee booranii maaniif hin chochoone? Jechuu jira. Sheer naa godha ilmaan booranaatiin naa gawa. Booranii wanni inni chochooneefi daafanummaalleef chocho'ullee hin dhabne. Yookaan Oromummaalleen itti dhaga'uu dadhabde chocho'ullee hin dhabne. Booranii arrab ilkaan jidduu ta'e. Arrab ilkaan jidduu jechuun yoo namichi afaan kan keetiin ati wal dubbattuun halaftan tee keessa jiru ha mirgaa bitaa si qubatee si waliin jiru diina kan kee taate dhugaa Oromoon ardiinii isii tokko diinii isiin ofirra dhowwiti itti murteeffatteelleen tokko lamaanini nuyin ammoo ilmaan Oromoo ilmaan Booranaa diini kennin diini kenna hedduu waliin qubanna hedduu waliin nyaanne dhunnee hedduu waliin rafuune afaan takkaa dubbanna kutaa takka kee waliin jirra ka kutaa takka kee waliin jirra immoo warri illeen ufirraa booran eega booranilleen ufirraa warra eega namii suniin Garri gabra warra kana. Nu ilmaan abbaa takkaati. Nu ilmaan Oromoo nu ilmaan saba takkaati warra kana. Afaan takkaa dubban. Garriin afaan hanqan dubbadha kan dubbatti. Sheer naa godha. Gurbaan garrii anaa dhaga'u. Jaarsi garrii anaa dhaga'u. Jaartiin garrii anaa dhageettu. Intalti garrii anaa dhageettu. Sheer walii naa godha. Nu duub diini nu baaneef Nu yoo wal rollee marra bisaan irraa wal lollee halkanii guyyaa wal lolluullee nuyin arri yoo ji tokko wal lolle ji kaayya wal taraaramne bor intal garrii booranii fuudhee intal boorana garriin fuuti. Nu warri waliin qubatu soddaa waliin nyaanne waliin dhunna. Guyya kaani ammoo deebinee walaana. Hadhii sun cufu waan nami nu tochee waan nami waliin nu naqu. Nu ilmaan Oromoo wayyaaneef baanaa malee nu garri aanaaf hin baane nu garri aanaa adhiis garri illee hin qabnu yaadallee hin qabdu. Maan wayyaaneen diin keenna. Diini keen qawwee isanti kennee qawwee diini keen isanti kenneen. Isaan ardha Uummata Oromoo ka naannoo Boorana tishuu jirtani, ka naannoo Gujii tishuu jirtani. Duuba dhiirti ebel geerrii geerriin faan qarsarraa wal beetti moo jechi fulaa wal beettii jennaani faanqarsaarraa wal hin beettu jechi fulaa wal beettii jedhanii. Nu namuu jechi fulaa wal beenna. Duub nu hin har'a nu garri aanaaf yookaan garri gabraanaaf murannoon teennaaf kutannoon teenna suniin bilisumma teenna isan bilisumma teennaaf ejjanna malee nuyi isa naanaaf hin ejjannu. Ilmaan garri ilmaan gabraa akka ilma Tigree wayyaanee gulbaatanii ilmaan Oromoo irraaf qusattan. Seenaan isan hin xuraa'in. Seenaan keessan hin tuqamin. Yoo durii tuqameellee guyyaan har'aa guyyaa xummuraati. Isan booranaatanillee sila wayyaaneen inuma haati. Isan booranaa dhubaattanillee wayyaaneen inuma haati. Dubnu yaarri wayyaaneen maqqalee galteellee nu ilmaan garriitiif ilmaan garriitiif ilmaan gabra boorana bakkum takka teeteettan fulum kaletti wayyaaneen isanti dhufte. Wayyaaneen waliin nu dhufte bakkum sun waliin tateenna malee nami wayyaanee gulu maqqalee galin jiru. Duba obboleeyyan tiyya isan obboleeyyan islaanaati. Ilmaan Oromoo diin diin isan hin fakkaan diin afaan keessan hin dubban sun laaltanii waan hardha laaltanii waan borii wallaalina. Dhaamsi kiyya haan hin qabu. Share naa godha. Ilmaan gabraatiin naa ga'a. Ilmaan garriitiin naa ga'a. Ilmaan booranaatiin naa ga'a. Wal qusadha. Nu ilmaan Oromoo wanni nu baaneef kutaan wal qoonni kutaan walaadhummaan garri aanee gabraa dhuuf hin baane harri wanni Oromoo murattee haatee fi wayyaanee ofirraa haafnee lafteen bilisaa baanaa jennee muranne malee nuyi nama kalee lafteen irraa waliin dhalan ama taateef tola taate walumaan akkum duri rabbi waliin nu dhala akkasum waliin jiraannaa jenne malee yoo wayyaaneen kaatellee isan lafum kaleetti wayyaanumaan nu dhufe wayyaanee nu dhufti yoo ofirra haamnellee nu walumaan laf takkaa jiraanne lafum takkaa takka kalee waliin dhalannee walii guddanne ilmee walii guddifannaa malee garii isan laftan irra kaatanii yaatan dhibiin hin jiru. Ammoo seenaa keessan isan hin tuqamin. Dhaamsi kiyya share naa godha. Kana dhaamsi kiyyin kaan isaniin jedhu. Akki share naa gootanii ilmaan garriitiif ilmaan gabra garriitiin naa geettan. Isan Oromoon kutaa 11 wanni ani isaniin jedhu suniin nagaan naa jiraadha. Ilmaan Booranaa naannoon naannoon cuf socho'uu jirti naannoo teeni callaa callisee ta'a wanni naannoon teeni calliftee teettuuf inum beekaa wallaalchaaf hin jenne ammoo ha hin beenne booranii maaf callisaa jechuu jira. Akka diini diini jidduu duuddanii arrabaaf ilkaan taatanii ta wayyaanee dhiiftanii yoo san amma wayyaanee waliin buutani kadhibii jidduun isan seenaaf isan uf dhowwuu jirtanillee gurraa qubaa qabaa. Wallaalchaaf hin jenne. Ammoo jabaadhaa irratti yaadadhaa akkasii wanni ani isaniin jedhu sunuma galatoomaa fayya naa tawaa naa jiraadhaa ilmaan Oromoo takaab jirtuuf takibbi jirtu jiddi galeessi jirtu fayya tawaa nagaan naa jiraadhaa dhaamsi kiyyi kanumaa beekitti illee hin jenne amma akka sanarraa bilkaan jidduu taatan tan beekaa tanaaf isaniin jedhe nagaan naa jiraadhaa ilmaan gabaraa garriiltiin akka dhaamsa kan share walii gootanii naa geettaniin isaniin jedhaa nagaatti isaniin jedhe.